الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itti fufa kitaaba تمام الوفاء في سيرة الخلفاء jedhu. Ahaddii guutuu seenaa bakka bu'oota keessatti, bakka bu'oota afreen seenaa isaanii keessatti ahaddiin guutamtee jira. Itti fufa kitaaba kanaa jechuudha. Har'a wanni qaraanu جزاء المحاربين, galata warra Rabbitti qabsaa'u, galata warra Rabbitti qabsaa'u, galata isaanii, jazaan isaanii maali? Warri diin Rabbitti harbii godhu, warri amantii balaaleeffatu, diinuma kana sagantaa godhatee warri Rabbitti bobbahu, daangaa Rabbii cabsuu keessatti nagarree Rabbitti qabsaa'u, جزاء المحاربين, galata warra Rabbitti qabsaa'u jechuudha. الإمام خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imaama jechuun bakka bu'aa ergamaa Rabbiitiyaa. Imaama jechuun yeroo ammaa tana keessatti imaama jechuun bakka bu'aa ergamaa Rabbiiti. Aangoon takkichuma tanaan nu harkatti hafee jee sheeyni tokko. Aangoo biroo hin qabnu, aangoon tanuma imaamaa tanaan nu harka hafee jee. Akkasiiti, imaamummaan خليفة رسول الله, bakka bu'ummaa ergamaa Rabbiiti. فمن عصاه, namni imaama kana faalleyse, فقد عصى الرسول, ergamaa Rabbii faalleyse yaa. ومن عصى الرسول, namni ergamaa Rabbii faalleyse, فقد عصى الله, dhugatti Rabbii faalleyse yaa. ومن حارب الإمام, namni imaamatti qabsaa'u, فقد حاربهما, Rabbii fi rasuulatti qabsaa'u yaa. وأجدر, ni mala, بمن حارب الله, namni Rabbitti qabsaawe, ورسوله, ergamaa isaatti qabsaawe, ni malaan, nama kanaan ni mala, أن يبوء, deebi'uun, بإثم عظيم, dilii guddaadhaan galachuun isaan ni gahaaya, isaan ni malaaya. Namni Rabbii qabsaawe, ergamaa isaatti qabsaawe, dilii guddoodhaan galachuun isaan ni malaaya. وأجدر, ni mala, بمن حارب الله ورسوله, nama Rabbii fi ergamaa isaa qabsaawe, nama kanaan ni bala, أن يبوء, galachuun, بإثم عظيم, dilii guddoodhaan galachuun isaan ni malaaya. وقد بين الله, Rabbiin ni ibse, سبحانه وتعالى, qulqullummaan tasaatii ol tahe, جزاء المحاربين, galata warra Rabbitti qabsaa'u ni himeeya, ni ibseeya. في سورة المائدة, suuraa Maa'idaa keessa ibse. قال تعالى, Rabbiin ol tahe ni jedhe, إنما جزاء, galanni, الذين, isaanan, يحاربون الله, Rabbitti qabsaawan, ورسوله, ergamaa Rabbitti qabsaawan, ويسعون, oriyan, في الأرض, dachii keessa oriyan, فسادا, badiidhaan dachii keessa oriyan, galanni isaanii, أن يقتلوا, ajjeefamuudhaaya. Yoo inni nama ajjeese, ajjeesuun, أو يصلبوا, enagarree rarraafamuudhaaya, rarraafamu, فسادا, ويسعون, oriyan, في الأرض, dachii keessa, فسادا, balleessuudhaaf jecha oriyan, dhiiga namaa gannaquudhaaf, horii namaa saamuuf, badiidhaaf warri ori'u, galanni isaanii, أن يقتلوا, ajjeefamuudha. Yoo namni nama ajjeese, ajjeesuudha, أو يقتلوا أو يصلبوا, rarraasuudha, أو تقطع, yoo ciqqaawamuudha, أيديهم, harki isaanii irraa ciqqaawamuudha, وأرجلهم, miilli isaanii irraa ciqqaawamuudha, من خلاف, faallatti. Faallatti jechuudha. Yoo inni ajjeesee hati, ajjeesee maallaqa yoo zarafe, galanni isaa maali? Ajjeefamee rarraafamuudha. Lama dalagee yoo numa wanni godhe hoo, yoo hate qofa immoo harkuma murama. Yoo immoo nama sossodaachisee hoo, halkan halkan hurruma taa'ee nama sodaachisee hoo, biyyarra ari'amuudha. Biyyarraa ari'an jechuudha. Akkas jechuudha. An yuqattaluu, ajjeefamuudha. Oo yusallabuu, rarraafamuudha. Yoo ajjeesee horii saame ni ajjeefamaas, ni rarraafamaas. Ow tuqaxxa'a aydiihim wa arjuluhum, yoo ciqqaa'amuudha harki isaaniitiif miilli, min khilaafin, faallatti irraa ciqqaa'amuudha. Harka mirgaatii fi miila bitaa yookiin miila mirgaatii fi harka bitaa faallatti. Yoo inni kooluma horii qofa saamu, horii qofa kasaamu ta'e, shiftaa gaa shiftaa hurruma taa'ee jechuudha. Oo yunfaw, ari'amuudha. Min al-ard, dachii irraa ari'amuudha. Zaalika khizyuhum, zaalika lahum, kun isaaniif khizyun, xiqqeenyi kun fi duniyaa, addunyatti isaaniif tahaadha xiqqeenyi kun. Sablinni kun addunyatti. Walahum, kana malee, fil aakhirati, aakiratti, azaabun aziim, qixaaxa jabaa isaan eeggataaya. Illa allaziina taabuu, warraa waan kanarraa tawbate malee, min qabli, osoo duratti, an taqdiruu alayhim, osoo isaan toohannaa jalan oolchin duratti yoo toobatan, osoo mootummaan toohannaa jalattiin oolchin duratti warra toobate malee. Takka mootummaan to'annaa jala oolchinaan mootummaan seera saniif isaan dhiyeessuu qaba jechuudha. Seera ajjeefamuu san, harki xiqqaa'omuu san irra gaggeessuu qaba jechuudha. Toobachuun isaanii osoo hin agarree to'annaa jalan oolin duratti yoo toobatan. Illa allaziina taaba, warra toobate malee, min qabli, duratti, an taqdiruu alayhim, osoo isaan irratti hin agarre toohanna hin toohatin dura, osoo isaan hin toohatin qaqqabuudhaan isaan kana toohannaa jala oolchin dura warra toobate malee. Takka mootummaan toohannaa jala oolchinaan dhukkee irraa kaasuu qaba mootummaan. Maaliif? Jarri san mootummaa harka jiraa. Yoo mootummaan akkam godhe, mootummaan firraa dhiise yoo jedhan, nama kabiroo badii dalaga. Akkasuma badii miti. Kanaafuu osoo to'annaa jalan oolin yoo hin agarree adabaman jechuudha. Fa'alamuu, beekaa, annallah, rabbiin, ghafuurun, araaramaadha, rahiimun, rahmata namaa godhaa beekaaya. Faja'ala, ni godhe, muhaarabata, warra rabbitti qabsaa'u kana, arba'ata anwaa'in, gosa afur godheeya. Muhaaraban, tokko ka qabsaa'u, qatli, ajjeechaa qofaan qabsaa'u, namuma qofa gata. Hurruma taa'eetuma halkan nama gata. Fajazaa'u, kana galanni isaa, qatli, isa ajjeesu. Nama ajjeesu san ajjeesaniituma magaalaa nagaya godhu. Wa muhaariban, tokko immoo qabsaawaadha, rabbi qabsaawa, qatla, ajjeesuudhaan qabsaawa, nama ajjeesuudhaan, wassariqa, hatuudhaani qabsaawa. Qabsoon isaa namaa isin ajjeesa, horii isin saama. Fajazaa'uhu, galanni isaa, salbu, rarraafamuudha. Galanni isaa rarraafamuudha jechuudha. Ajjeechaa qofa isan ga'u, horii isin saamaami, rarraafamuudha. Wa muhaariban, tokko immoo ni qabsaawa, sariqa, hatuu qofaan qabsaawa. Qabsoon isaa hatuma qofaan rabbi qabsaawa inni. Fajazaa'uhu garanni isaa qaxci harkaa fi miila irraa ciqqaa'u. Wa muhaariban tokko immoo ni qabsaawa Rabbitti akhaafa sabiil karaadha nama sodaachisa taa'ee karaa aboo karaa san hin deemnu jaan maal shiftaa jira maal shiftaa jiraati ci'ee karaa nama sodaachisa karaa namni deemee rizqii Rabbii irra barbaadatu kana karaa kana nama sodaachisa. Taa'ee yookiin karaan halkan fayyaan qabu guyyaa fayyaa qaba faadha. Yookiin halkanii guyyaa'u taa'ee bakka san nama sodaachisa. Kana fajazaa'uhu galanni isaa nafyu ari'uudha biyyarraa. Biyyarraa itti duulanii naannoo sanirraa ari'anii ganda san nagaya godhuudha. Wallazii inni haddada daangeesse haazihil anwaa'a gosa afreen kan ka daangeesse qixaaxa amma gosa afuriin qixaaxni kun qixaaxa gosa afreen kana tokko ka ajjeechaa tokko immoo ka rarraasuu tokko ka harka muruu tokko ka ari'uu inni hin agarree qixaaxa kana daangeesse sunnatul muxahharaaya hadiisa qulqulluudhaaya hadiisa qulqulluudhaatu waan kana akkana daangeessee jechuudha kitaabni numa himu ka immoo waan kana sharafee akkana waan kana tolche eenyu daangeesse qixaaxa afreen kana daangeesse hin agarree sunnatul muxahharaa hadiisa rasuulaatii jechuudha. وقال بعض الفقهاء gariin hin agarree fuqahaa'ii hin agarree garii warra waa beekuu ni ja'an annahu laa tawzii'a hin hiramtuu ja'an hirmaanni hin jiru ja'an fi haadhihi alcuqubaat qixaaxa kana hiruun hin taatu yaa qixaaxa kana adda hirachuun hin taatu qixaaxa kana adda hirachuun hin taatu yaa Qixaaxa kana adda hiruun hin taatu. Wal imaamu imaamtichaatu khiyaara filmaata qaba fil hukmi murtii godhuu keessatti. Waa'ee murtii godhuu keessatti imaamtichaa filmaata qaba jechuudha. Imaamticha biyyaa. Bi'ayyi waahidatin minhaa afreen kanarraa ta fedheen agarree nama qixaaxu isaa filmaata qaba. Afreen kanarraa ta fedheen nama filachuu isaatu filmaata qaba. Hasba maa yaraahu min almaslahati. Hanguma qixxuma isaa mul'atutti bu'aan waan kanaa isaa mul'atutti. Nama ajjeechuudhaan bu'aan argamtu ni jeessa. Akkasii akkasii ka immoo harka muruudhaan bu'aan argamtu ni muru. Ka immoo bu'aan isaa biyyarraa ari'amuu malee nagarre bu'aan isaa hin argamne ari'eeti bu'aa buusa jechuudha. Imaamaatu waan kana qixaaxa afreen kana laalee ikhtiyaara keessa qabaa yaa murtii godhuu imaamaa keessa qaba jechuudha. Mootii biyyaa beeka jechuudha. Nama garii garii jira kayoo isa ajjeeftee gosti isaa gosa guddaa qaba. Hawaasa guddaa qaban dalanuun rabshaa biroo kaa lola biroo kaa. Akkanaa kana amma biyyumarra ariita. Akkuma inni asirraa baafatu goota jechuudha. Bu'aan isaa isa ajjeesuun bu'aa miti. Yoo isa ajjeefte maal ka'a? Fitnaa biroo ka'a. Fitnaa biroo ka'aati huddeellaan isaa yaa'iin isaan dhaabbattu. Gaafas jirus azaa si godheeti eega du'ellee azaa si godhe. Kanaafuu akkanaa kana kam goota? Tumarra ariita akkasii akkasii miti. Waa'ee murtii godhuu keessatti ka bu'aa kana laalee qixaaxa kana murteessu eenyu? Imaamaa jechuudha. Imaama jechuudha. Imaama. وإن كانت لهم فئة يرجعون إليها yoo qabaatanillee jarri kun فئة murna tokko يرجعون إليها gama isii deebi'an كانوا بغاة roorristoota ta'an ummanni kun garee roorristoota takkallee yoo qabaate Kanaafuu maslahaa waan kanaa ka beeku eenyu? Bu'aa waan kanaa ka beeku imaamaa jechuudha. Namni garii roorrisaadha. Garuu roorristoota, garee roorristootaa hedduu qaba. Akkasuma akkasuma. Kanaafuu waan kana akkatti raabsan kabeeku, akkatti murtii godhan kabeeku imaamaayaa. Walahum ahkaamun, isaaniif heeraa jira. Tuzkaru, ta dubbatamtu, fi kutubil fiqhi, kitaaba fiqhii keessatti dubbatamtu heeraa isaanii jiraaya. Yoo namtichi magaalaa qub tokko dhaabe kun garee jalloo ka qabaatu ta'e, hukumiin isaanii kitaaba fiqhii keessatti dubbatamee jiraaya. Maaliif jennaan, hukumiin isaanii isa san hin xuyxu jechuudha, biyyumarraa ariita malee. Xuyxu. Maaliif jennaan, jallaa akkasaa hedduu jira jechuudha. Garee ijaarratee jira. Garee ijaarratee jira. Maadhee ijaarratee jira. Maadheen isaa sun hogguu inni tuqamee ajje'e lola jabaa hafti jechuudha. Kanaafuu waa'een isaanii isa dubbatamee jira. Kitaaba fiqii keessatti murtiin isaanii dubbatamee jira. Wa in kaanat lahum, yoo isaanii taatellee, fi'atun, gareen takka, yarji'uuna ilayha, gama isii deebi'an, kaanuu ta'an, gareen tun bugaatu, warra namatti roorrisu yoo tahan, gareellee kanaa yoo qabaate, murtiidhaan ittiin jarjaranii jechuudha, murtii kophaa qaba. Walahum, isaaniif, garee tanaa fi namticha kanaafuu, ahkaamuun, murtiidhaa jira, tuzkaru, ta dubbatamtu, murtiin tun fi kitaabil fiqii, kitaaba fiqii keessatti dubbatamtu isaanii jira jechuudha. Murtii addaa, hin ajjeefamu namtichi, ni ari'ama jechuudha. Ni ari'ama. Akka jarri isaa san roorroo rabshaa biroon kaafneef. Summa zakara subhaanahu, eeganaa ni dubbate Rabbiin haa qulqullaa'uti. Anna man taaba, namni tawbate, qabla qudrati alayhi, osoo isarratti hin to'atin, osoo mootummaan isarratti hin to'atin ka tawbate, gaaruma taa'ee shifta bakkuma san isaa san irraa shiftummaa san dhiisee ka tawbate, ajjeechaan sanii fi harka muruu sanii fi wanni san irraa oolti jechuudha. Irraa oolti. Irraa oolti jechuudha. Maal jennaan, tawbate egaa. Faayilii isaa banee faayilii ofirraa cufe jechuudha. Faayilii ofirraa cufe jechuudha. Anna man taaba, namni tawbate, qabla qudrati alayhi, osoo hin agarre isan toohatin, imaamni isarratti toohatee mootummaan toohannaa jalan osoon oolin ka tawbate kuni araarama qabaa jechuudha. Araarama qaba. Faqad afa Allaahu anhu, Rabbiin dhiifama godheef. Walidhaalika, tanaa jecha, yalzimu al-imaam, imaama irratti dirqama ta'a, an yad'uuhum, isaan yaamuu, jaruma shiftaa kanaa yaamuu, ilaa xaa'atihi, akka qaalii isaa jala seenan, akka qaalii isaa jala seenan yaamuu qaba, qabla an yabda'ahum bilqitaal, osoo hin agarree lolaan isaan hin jalqabne dura, koottaa tawbadhaa je'ee, mootummaa kiyya jala seenaa je'ee yaamee dalagaa fa'aa itti godhuu qabaaya. Dalagaa fa'aa itti godhee, aangoo fa'aa itti kennee, akkasitti araarsuu qabaaya. Mootummaan araarsuu qaba dura. Eega isaan kana didan dhaqee dhukkee irraa kaasuu qaba jechuudha. Dura yaamuu qaba jara kana. Koottaa dalagaa nu wajjin toobadhaa, koottaa ta dabarte galaanni haa fudhatu jee, koottaa hidha gareedha jala hiriiraatii na wajji dalagaa jee yaamuu qaba. Qaalii isaa jala yaamuu qaba. Dura, qabla an yabda'ahum bilqitaal, osoo lolaan isaan hin jalqabne qaalii isaatti yaamuu qaba dura. Koottaa nu wajji dalaynaa, diriddirii uumnaa, koottaa hojii haa dalaynu, gaara teessanii shiftaa nutti hin ta'inaa, uummata hin baareessinaa jee fi yaamuu qabaa jechuudha dura. Mootummaan carraa kana halluu qabaaya. Hoo sawanni amma deemu asumarraa fudhamteen isaa wallee. Anuu eegumaan qara'een arkee bar. Waqad fa'ala zaalika, akkana dalagee jiraaya. Akkana shiftaa kana afeeruu kana, shiftaa osoo ittiin lolle afeeruu kana dalagee jira. Eenyu? Ali ibn Abi Xaalib. Ali dalagee jiraaya. Ma'a man kharaja alayhi min al-haruuriyyiin, warra isarratti hiriira bee, Aliyyi nu wakkalu jee hiriira bee san, eenyu? Khawaarijaa. Haruuriyyiin jechuun warra khawaarijaa jechuudha. Khawaarijaa tan Aliyyi afeeree jiraaya. Qaalii isaa jalatti afeeree jira. Afoo akkatti nutti hin lolinaa, lolli waa takka nuun godhuuti, koottaa natti ida'amaa jee Aliyyi. Afeeree jiraaya, afeeree jira. Nama isaan baalaa garaa kana ka isatti qabsaa'u kana Aliyyi afeeree jiraaya. Shiftaa kana kottu kottu jee afeeree jira. Waraa ni arke anna qaliilan mimman kharaja, warri xiqqashoon tokko warri bahe, alal a'immati, mootota irratti hiriira bahe, fil usuuri saabiqaa, zamana dabre keessatti warri mootota islaamaatti hiriira bahe, lahum maqaasidun diiniyya, in agarree hamilee diin qabaniya, hamilee diin wanni bahaniif diimaatu qaba jechuudha. Yaa diin waan wama diiniif isaan garuu, wal ghaalibu alayhim, harka guddaan isaanii, maqaasiduu hamilee zaatiyyaa dhuunfaa isaanii, nafsaaniyyaa ta lubbuu isaaniitiif bahaniya harka guddaan. Gariin diinuma Rabbii maa irrata je'eetii mooticha irratti hiriira baheya garteemma. Harka guddaan immoo bu'aasaa, faayidaa aangoo qabachuuf gartee girri girri laleebaa himmachaa hin jenne. Gariin lubbuma isaa tana keessa tasa hahaafuudhaaf mooticha irra baheya. Walizaalika, tanaa jecha, qallamaa ni xiqqaata ra'eynaa minhum, isaanirraa ka agarre, man najaha, nama mooticha bahuu kana keessa najaa bahe nama xiqqoodhaa, nama xiqqaadha. Namni fiixan baaneya mooticha harka darbanii itti bahuun kun ka kana keessa najaa bahe ni xiqqaataaya. Maaliif jennaan, harka guddaan bu'aaf deema jechuudha, harka guddaan lubbuu isaatiif deema jechuudha. Tanaaf jecha warri bahe san kana jee ni xiqqaata moo xiqqaatu? Ni xiqqaata jechuudha. Harka guddaan maaliif bahe? Harka guddaan faayidaa isaatiif bahe jechuudha. Anis maaliifin imaama hin taaneef, anis maaliifin bakka bu'aa hin taaneef lole kaan. Harka guddaan immoo diiniif lole, harka xiqqaan immoo diiniif lole, harka guddaan immoo lubbuu isaatiif lole. Tanaafi walidhaalika qallamaa ra'eynaa, ni xiqqaata kan nuti agarre, minhum, jara sanirraa, man najaha, kana jaabee ni xiqqaataaya. Li'anna sunnata al-Mustafa, hadiisni Mustafaadha, nabiyyi Rabbi, hiya nuur, isiifuu ifaadha. Akkasim ifaa alladhi yastadi'u bihi kullu muslim, ifaa islaamni cufa ibsatu yaa. Hadiisni rasuulaa inni mataan isaatu ifaa muslimni cufa ibsatu. وهي isiin قد حرمت الخروج، hadiisni rasuulaa tuni dhorka goote bahuu, mooticha irratti hiriira bahuu dhorka goote. تحريما شديدا, bahiinsa jabaadha dhorkaa goote jechuudha. Mooticha faalleessanii hiriiratti bahuu dhorka goote, bahiinsa jabaa, مخافة, sodaadhaaf jecha, تفريق المسلمين, islaama adda faca'aa sodaaf jecha, وتشتيت كلمتهم, jecha islaamaa adda qoodamaa sodaadhaaf jecha, islaamaa bakka 100 tahaa sodaadhaaf jecha. Hin agarre waa jiraatanis wanni jiraatte jiraatteetuma tokkummaan san jiraachuu irra wayyaa. Akkasuma tokkummaan san jiraachuu irra wayyaa. Malee yaa'iidhaan immoo tokkummaa sanii bada, sagalee islaamaatu adda qoodamaa sodaadhaa fi hadiisni dhorke jechuudha. Hadiisni dhorke. Kabiroo واجبات الإمام, dirqama imaamota irra jiru. Imaamni islaamaa dirqama irra jiru. Eega islaama hogganu. Eega sheeka ta'e, eega ulamaa ta'e, eega bakka bu'aa islaamaa ta'e, eega mootii islaamaa ta'e, dirqama irra jira. قد علمنا, dhugatti barannee jirra, أن وظيفة الإمام, hujiin imaamaa, هي حراسة الدين, diin tiisuu akka taatee barannee jirraaya. Imaamni hojiin isaa maal? Diin tiisuudha, diin Rabbii eegu. وكفاية الأمة, ummata irraa hin agarree waa gahu, ummata irraa gahu, gaafii ummanni gaafatan san inni ummata gaafii san deebisuufi. Akkasii. Ummata irraa bakka bu'ee ummataaf ummata irraa gahu. Waan silaa ummanni wanni jedhu san inni waan san ummata irraa gahu gaafii malee deebisuu qaba. Hojiidhaan. Ummata irraa gahuudha inni. Falwaajibu alayhi, wanni isarra dirqamaa, izan eega akkana taate, wanni isarra dirqamaa an yakuuna tahuudha, shar'u shari'aan tahuudha, faa'idu faayidaan shari'aa tahuudha, laa yanharifu yamiinahu yamiinatan, faayidaan shari'aadhaa mirga kan micciiramne, faayidaan bu'aan shari'aadhaa kara mirgaa kan micciiramne, walaa yusrahu kara bitaa akka micciiramne, ammaa jaa'a fi kitaabillaahi, waan kitaaba Rabbii dhuferraa mitaa mirga akka micciiramne. Shari'aan kana adaba eegsisuu qaba, kana mirga eegsisuu qaba. Kitaaba Rabbii allazii isa laa ya'atiihi albaaxil, dharti itti hin dhufne, min bayni yadayhi, fuulduraan dharti itti hin dhufne, walaa min khalfii, isa duubaan dharti itti hin dhufne san faayidaan kitaaba sanii eeguu qaba yaa bu'aa kitaaba sanii hawaasni argachuu qaba. Wa sunnata rasuulii sallallahu alaihi wasallam, ammallee hadiisa ergamaa Rabbii sanirraa shari'aan akka bitaa mirgammeeyyu hadiisa rasuulaatirraa. Hadiisa rasuulaa al-aadila haa walqixxummaa labsu san, as-sahiihati haa sirriidhaa san sanirraa akka shari'aan bitaa mirgammeen kana eeguu qabu. Wa ijmaa'ul a'immatil muslimiina, ammallee waan dureeleen islaamaa irra walii galan, ulamaa'iin islaamaa irra walii galan, fi asril awwal, zamana amma dura dabre keessatti irra walii galan san tiisuu qabaaya eega imaama ta'e, eega imaama ta'e. فإن فعل ذلك، yoo akkana dalage imaamtichi kuni, واهتدى qaceelfame، بهدي qaceelfama، من هو خليفة عنه، qaceelfama nama irraa bakka bu'ee saniin qaceelfame. Namni inni irraa bakka bu'ee rasuula Rabbii sin jenne akkasimi. Qaceelfama namni nama irraa bakka bu'ee sanii yoo qaceelfame, namni inni irraa bakka bu'ee ergama Rabbiitimi, qaceelfama nama irraa bakka bu'ee sanii yoo qaceelfame, وهدى خلفائه الراشدين، qaceelloo ammallee bakka bu'toota raashidiina, warra nama qaceelchu jara afreeni, qaceelfamoota isaan saniin yoo qaceele, كانت مرتبته darajaan isaanii taati مرتبة الصديقين، darajaa warra siddiiqootaa taatiya imaamticha kana yoo inni nama bakka irraa bu'e san qaceelloo nama saniitiin qaceele, Nabii Muhammad, ammallee qaceelloo khulafaa'i raashidiina, bakka buutota afreenii, Abubakarii fi Umarii fi Usmaanii fi Aliyyi, isaan saniin qaceelloo saniin ha qaceelfamu yoo ta'e, darajaan isaa darajaa siddiiqootaati. Darajaa Abubakarii faa san argata. والشهداء, daragaa wareegamtoota argata. Darajaa Hamzaa faa argata. والصالحين, darajaa ummata gaggaariidhaa, saalihtoota, darajaa san argata. وحسن waa tolee أولئك ummata kana رفيقا saahiba godhachuu waa tolee hiya. Siddiiqtootaa fi shuhadaa fi saalihtoota kana saahiba godhachuu waa tolee hiya. Saahibban jara kanaatti haaya imaamtichi kun yoo jara kana jala deemu. وكان ni ta'a ammallee mootichi kun من الذين يظلهم الله، warra Rabbiin hin agarre gaaddiseessuuf، يوم لا ظل، gullaa gaaddisni hin jirre، إلا ظله، gaaddisa Rabbii malee hin jirre san, arshii Rabbii jalatti gaaddisa harkataaya mootichi kun. Maaliif? سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله gise jee, torbeen irraa tokko إمام عادل hin jenne. Kanaafuu caayaa guyyaa aduun maayilii takka namarra dhaabbatu san, guyyaa maayilii takka dafkii asin nama quudhu, asin nama hodhu san, namni caayaa dhabe san, guyyaa san arshii Rabbii jalatti caayaa harkataa jechuun mooticha kun. وأما immoo إن انحرف yoo jallate. Wahaada maqe. Hadiisa irraayis maqe. Qur'aana irraayis maqe. Inharafa jallate. Wanhaada maqe. Wattaba'a deeme shahwatahu nafsiyya fadhii isaa ta lubbuu isaa jala deeme. Addunyaaf jecha fooqii ijaarrachuudhaaf. Kana jala yoo deeme fahunaaka achi yakuunu alwaciidu shadiid diniina jabaa isaa jiraaya diniina jabaa isaa jira. Walciqaabu alcaliim qixaaxa nama laaleessuu isaa jira. Qaala ni jee alayhi salaatu wassalaam nabiyyi rabbii nagaa fi rahman rabbii irratti haa jiraatu ni jee. Maa min amiirin waan taane ee nagarre amiirri yalii moohu umuura almuslimiin amrii islaamaa moohu waan taane summa laa yajid lahum eeganaa isaaniif hin agarre islaamaaf hin agarre laa yajhad lahum eeganaa isaaniif hin qabsooyu summa eeganaa eega amri islaamaa moo'ee booda laa yajhad lahum islaamaaf hin qabsooyu tattaaffii takka hin goonu walaa wayansaxu lahum ammallee toltuu islaamaa hin yaanne illaa lam yadkhul ma'ahum aljanna islaamaa wajjiin ha jannata hin seenne yoo ta'e malee hin taane'a. Toltuu yaaduuf himi tattaaffiin godhuuf himi isaanii hojii jannata hin seenne jechuudha. Maaliif jennaan ummanni ifumaa fi jiraachise jechuudha. Ummanni ifumaa fi tattaaffii isaatiin godhe malee inni dallawa hin taaneef jechuudha. Kanaafuu jannata isaanii wajjin seenuu yaa. Waqaala ni jee sallallahu alaihi wasallam nabii rabbii nagaa fi rahman rabbi irratti haa jiraatu ni jee maa min abdiin gabrichi waan ta'an yastar'iihu Allahu rabbiin isa tiisisu ri'yatan tika tokko isa tiisisu waan ta'an falam yahixahaa hin eegin waan tiisu san hin eegin binusxihii tola isaatiin hin eegin illaa lam yajid yoo hin arkanne malee waan taaneya namichi kun raa'ihata aljanna foolee jannataa yoo hin agarre malee waan taaneya rabbiin tika tokko isa tiisisa hawaasa tokko akka tiku ummata tokko akka tiisu isa godhee waan san hin to'anne jechuudha nasihaan gooneef kanaafuu foolee jannataan arguu yaa hawaasa arkachuun safaataadha hawaasni san si arkatee siin gammaduu qaba akkasiin ummanni san si arkatee baga inni mootii keenya ta'e jedhee siin gammaduu qaba baga inni agaree nu bulchee jedhee siin gammaduu qaba akkasiin akkas duuba yoo waan ummata saniif nasihaan goone toltuu yaan waa takka ummata kanaaf bu'aa takka hin buufne foolee jannataan arguu yaa foolee jannataan. وقال نجي صلى الله عليه السلام نجاف رحمة ربي رتاجات من ولي نمني موه من أمر المسلمين أمر إسلام موه شيئا وهم ديكو تكو ديكمبر اللي هذا yoo firdi shan qollee haa taatu shee'a waanuma xiqqoo takka amrii islaamaa mooye liqambarlee maan ta'an siraaskaajillee maan ta'an gartee summa eegana lam yuhixuhum yoo isaan eeguu baate binushii toltuu isaatiin isaan eeguu baate kana taha jee kara cufatti toltuu isaatiin kara qabeenyatti harkata kara nagarree waa cufaanuu toltuu isaatiin yoo eeguu baate kamaa yahuuxu ahla beeyti akkuma maatii isaa eegu san jaartii raashina buusee fi huccuu itti bitee madarasaa naqeen eegu ijoollee akkuma maatii isaa eegu sanitti eegee warra bulchu kana toltuu yoo yaaduu fi dhabe falyatabawwaa haa qubatuu yaa maq'adahu qubsuma isaa minan naari ibidda keessa haa qubatuu yaa ilaa gayri zaalik kana malees min ahadiisin latii kullaha kana malees ni jira hadiisni kana fakkaatu hedduu kullaha cufa siidhaa tahziiru ta dinnintu lil a'imma dureelee imaammaniif waa dinnintu jira imaamman dureelee hooggontootaaf waa dinnintu kay laa tahwii bihim akka isaaniin hin agarree hallayyaan dhayin akka isaaniin hin agarree hin kufne a'maaluhum horiin hojiin isaanii akka isaaniin hin seenne. Fi darkil asfali minan naar. Ibidda qibaaba jalaa san hojiin isaanii ibidda qibaaba jalaa sanii akka isaan hin seenne. Hojiin isaanii keeylaa ilaa gayri zaalika kana malee min ahaadiisi hadiisa ni jira. Allatii isii kullahaa cufti isiitu taxziiru jinniintu lil aa'immaa imaamotaaf jinniintu warra nama hogganu warra nama bulchuuf jinniintu. Kay laa tahwii bihim akka isaaniin hin seenne a'maaluhum hojiin isaanii akka isaaniin hin seenne fi darkil asfal qibaaba gadii san akka hojiin isaanii isaan hin seenne minan naari ibiddarraa qibaaba gadii san akka isaan hin seenne. Na'uuzu billaahi min zaalika rabbi irraa maganfannaaya qibaaba gadiitirraa. Allahumma alhim yaa rabbi afaan kaayi qabsiis atummaan onnee isaanii keessa kaayi yaa rabbi. Allahumma yaa rabbi alhim onnee isaanii keessa kaayi wulaata umuurinaa warra amrii keenya moohe rushda qaceelloo onnee isaanii keessa qabsiisi yaa atummaan onnee isaanii keessatti qaceelloo qabsiisi. Allahumma yaa rabbi alhim qabsiisi qabsiisi afaan kaayi qabsiisi onnee isaanii keessa kaayi wulaata umuurina warra amrii keenya moohe rushda qaceelloo qabsiisi atummaan wabayyin lahum ibsiif sadaada dhugaa ibsiif liyaqtaduu akka isaan hidhamaniif jecha bisiirati nabiyyika seenaa nabiyyii keetitti akka hidhataniif atummaan qabsiisi yaa qaceelloo qabsiisi sayyidul anbiyaa'i duree anbiyaatti akka hidhataniif wasiirati khulafaa'ihi seenaan agarree bakka bu'oota isaatti akka hidhataniif arraashidiin ummata qaceelaa kan ta'e ridwaanallaahi alayhim ajma'iin rabbi cufa isaanii irraa jaalatan. Abubakrii fi Umarii fi Usmaan akka seenaa isaanii hidhatan mootota keenya akka nabiyyi rabbi hidhatan yaa rabbi atummaan qoma isaanii keessa kaayyaa qabsiisiya bareedaan akkas jechuudha. Asuma dhaabnu maata boruma eegalee adda adda waan ta'e jecha akkanumatti xiqqoo xiqqoo dhufu wayya. Fuudhaa xiqqaafachaatuma alalchaatuma bilcheeffachuu irra wayya. Subhaanaka Allahumma bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa Allah astaghfiruka Allahumma.